Uummattoota biyya Ijiptii Kaayiroo keessatti argamanidha. Haaluma ammaa kan argaa jirtan kanaan rakkoo hamaaf saaxilamanii yeroo ammaa kanatti namoonni hedduun billaadhaan yookiin immoo sikiinaan muramuudhaan haala kanaan guyyaa kaleessa ammoo namni tokko lubbuun isaa darbu guyyaa guyyatti namoonni keenya ajjeefamuu fi akkuma kanaan tumamuu irratti waan argamuuf sagalee yeroo ammaa kana dhaabbata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu nagaa fayyaa keessanii jirra nagaa alhamdulillah. Akkuma beekamu kalee akkuma miidiyaa irratti argaa jirru biyya Kaayiroo akkasuma biyya Ijiptii Masri keessatti rakkoon lammiilee keenyarraa dararaa hamaan gahaatiin jira. Akka biyyoota Arabaatitti yeroo jalqabaatiif arguudha waan kana. Akka tokko biyyoonni biraa Saudi Arabiyaa akkasuma biyyoota biraa keessa isii keessatti aga tokko dimokiraasiin ni jira. Akkasuma biyya UN wantoota garaagaraatiin irra haala gaariidhaan namni gara biyya namaa biyya baqattummaa keessa jira mirga qaba jechaa turre. Yaa ta'u garuu rakkoo garaagaraatiin ijoolleen keenya yeroo hundaa biyyoota garaagaraa keessatti cinqamaa jiranii hundaafuu ijoollee keenya xiqqaa guddaa hunda isaaniitu Rabbiin biraa jiraatu. Isa mootu gara fuula Rabbii deeme Rabbiin jannatan isa haa gammachiisu isaan jedha. Akkasuma viidiyoo kana sheer waliif godha. Sheer waliif gochuun barbaachisaadha. Maaliif jarris akka dhimmi tokko nuuf ilaalamutti sheer nuuf godha akkasuma waliin gahaa jechaa jirani. Hundi keessanuu viidiyoo kana sheer waliif godhaa isiniin jechuun barbaade. Irra caaltuun Rabbiin nagaa haa buusu. Xiqqaa guddaadhaan ijoolleen keenya baay'inaan biyya san keessatti argamanii lammiin biyya namaa kun namaaf hinnaa'u akkasuma mootu haga fedhe yoo ta'e biyyuma ofiittu caala namni nama ofiittu caala waan ta'eef lammummaa baqattummaadhaan biyya kana keessa jiran ka jedhu dhiiga isaanii akka argan godhuu danda'ani. Kanaaf irra caaltu Rabbiin bira haa jiraatu isiniin jechuun barbaade. Akkasuma viidiyoo kana share like subscribe waliif gochuu hin irraanfatinaa isiniin jechuun barbaade. Isa immoo tokko Rabbiin jannatan haa gammachiisu. Haala kanaan hiriira ba'anii sagalee fi dhageessifataa jiranii. Hundaafuu namni isaaniif ilaaluulee jiraachuu baatu garuu addunyaan hin argiti hiriira kana jechuudha. Hundi keessanuu share like waliif gochuun irraanfatinaa isiniin jechuun barbaade. Kaayiroo no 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 woman legal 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 legal